Xiqqoo haasawaa qabnaa, dhiifama haala irratti. Akkam oolte? Naguma, akkam? Nagaa. Fayyaa keessa. Fayyaa. Nagaa. Jirtu, nagaa qabdu? Nagaa, galata Rabbi. Akkamitti? Nagaa argadhe jedhee yaadee amma isinuu argadhe. Mee waa'een galiinsaa UN kan irratti maal jettan isin? Mee waan kana maal nuun jettan? Waa'ee dhimma galeensaa si gaafatu barbaada naan jette. Dhimma galeensaa irratti si gaafatu barbaada naan jette. Nama saniif isin gaafachuu dhufne. Nu dhibee wanni kun. Mee biyya ambaa keessa illee jira, gara kaaniin maatii illee qabna. Obboleessoo, sila dubbiin icciitiidhaallee si ibsuullee hin barbaanne. Egaa na gaafatte, garuu ati namatti illee hin dubbatini. Haalli jiru haala bareedaadha. Haala yeroo irra wal qabsiisee dhimma kanarratti mootummaa Itoophiyaatiin illee dubbannee turre. Achi yeroo baay'ee waan kanarratti namni hedduu yaada kennaa ture. Yaada kanarratti amma kasiin jechuu barbaadu ani, ati namatti illee hin dubbatini. Dubbadhu, dubbadhu. Ati maatii qabda sila? Maatii qaba. Maashaallah, bareeda. Maatii qabaannaan yaada gaariidha. Waan nama gammachiisu. Waan nama gammachiisu. Qabda silaati? Ijoollee jaha qaba. Maashaallah, kalaas akka nu ibsanitti dubbiin icciitiidhallee silaa dubbachuullee hin barbaanne. Hisaaba nama tokkootiin laaga 30,000 40llee ni kennanii. Achirraa wandalaatti ammoo achi gadillee atillee ni beeyta. Ammallee dhimma irratti kanarratti warra maandeeta qabuu fi ka beellama qabus wal dhabanii. Ka maandeeta qabus akkasumas ilaalcha guddatu isaa jira. Ka maandeeta hin qabnes akkuma atuu beektu waan siimullee hin jiru. Ati kanaafuu namatti illee hin dubbatini, akkasii akkana quba qabaadhu, jabaadhu. Ka maatii qabu birrii guddaa argate jechuudha. Inshaallah. Maarree, ayyee, akkas taate. Illa maarree, illa laala. Yalla, maasalaam. Deemna, hayyee. Yalla. Nagaan aboo, yoo inni dhaqee natti himan, namni maatii qabu namni maatii hin qabne garagara. Ani maatii qabu mallaqa guddaa argatte ani. Yes, mallaqa guddaa ani maatii nama jaha jedhee itti hime. Anillee har'a fuudhee har'uma dhalchee itti geessa, kan maal qabee mucaa. Hin dandeessa. Maallaqa guddaa qaba. Maallaqa guddaa garuu ijoolleen wandaraatti homaan argattu jedhanii, namni maatii qabu yes akkanatti argata. Erga namtas furmaata bakka seene seenee furmaata tokko Akka akka godhe godhee bor itti geessa beessa. Itti seeni maktabatti. Yaani. Seenaa. Kamu. Akkam nagaa? Nagaa keessan? Nagaa. Nagaa nagaa, wallaahi nagumaa hordofne. Haalli galiisaa kunis akkamii? Waa'ee galiisaa kana maaliin akkamii mee yaada qabdan dandeetta? Waa'ee galiinsaa irratti yoo galuu feetan galuu karaan banaadha. Welcome. Ijoollee waliin galuu egaa akka galu haala nama mijeessuu dandeettan? Hin dandeenya. Ijoollee meeqa qabda? Ijoollee lama qaba. Tokko na bira jira ammaaf, tokko hin jiru asii ta'an. Waraqaan mandeeta qabda asii? Waraqaan qaba. As bareeda, ijoollee fidii koo. Ijoollee amma filee dhufaa amma. Yalla. Yalla, seenaa. Nagaa. Fayyaa keetii. Sila abbaa akkam? Eh? Mucaallee kana basa akka galu haala akka nama mijeessitu. Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa Mahammad. Mucaan sila kanatti ilma keetii abbo? Kanuma ilma kiyya. Sila kun Amma akka wannaa guddatti maal ijoollee ammaan beektu. Maal kun sira guddaa fakkaata yaa fi. Awwa sila guddaa mucaan areeda baasee areeda na agarsiisu. Daa'imaati. Caammaa lukaatu agarraa godhanne gurbaan ta'e. Caammaa lukaatu laal. Lukaatuun godhanne agarraas. Okay, bareeda ka rabbi keerii haa godhu. Fakkaatu illee mee ati haa ta'u kaa yooma shaara irrallee fuutee na fidde. Ijoollee akkamitti shaara irraa fuudhanii fidanii miti mootii yaade. Galli seenaa akka haala naannoo jaawuudha. Bes akka ta'een. Waraqaa irra guuttee sila. Waraqaa irra guutee jira. Sana jira. Keessa gadi hin jenne malee waraqaa keessa kiisa keessa. Famee manattu guyyaan sun haa dhiyaatu hin argina. Waraqaan addaan baafna nama hedduutu waa baay'ee fakkeessee dhufaa jira. Marattuu bareedaadha namni maatii qabuuf carratu jira. Tagbaariin agarsiisu jirraa bari ijaan akkana finnee. Ijaan agarsiisuun shaara irraa qabdes yoo fidde maaliif beekama? Nama waraqaa fudhatee ilma sirra guutanii. Maal ijaan hin agartu, ijaan hin agartu. Mucaan sirra guddaa na fakkaate sanumaa fi. Mucaa areeda hin baasin anaa fi mucaa walitti fidda. Inshallah kataan walitti deebina tamma dhiifama. Mucaan mataan arrii nu baasee arrii bira taree nu diimate. Ijaan hin agartu moo waan biraa jiru? Kan amma ani deebii si kennuu hin danda'u taani guyyaa waliin nu haa fidu. Xiqqoo Si mashguula. moo kamaa tapha kan keessa dalagu si moo nama biraati? Numa lakki. Ana natti fakkaanni waan akkana. Yalla jabaadha. Haala maasalaan. Karaa nagaa. Haala salaan waliin deebiin. Yalla. Maal mana akkana xiqqaa. Hayyee maal si jedhan tokko? Galmee ani waan isin wanni natti fakkaanne gaafa. Maal? Jira yoo inni takka dhayine. Yoo inni dhayine waan gaarii haasofte. Maallaqa akkatu jira jaan ammoo ajaa'iba fiddeetii warri maatii qabu warri maatii qabu warri warqaa maandeetaa qabu warqaa maandeetaa qabu gargar jedhanii ani maatii qabadhee itti mala guddaa argattanii yes mala guddaa walla nama 7 jedhee itti Kunoo kan ta'u simattee kunillee namattee galmaa'e akkamitti? Galmaa'ee ilma tokko qaba jedhee galmaa'e. Eessaa fi dabboo ilma isaa gadi qabsu Isa beeka. fidee galmeesse kaa. Kanumoo mucaa jettee galmeessite. Isa fidee galmeesse. Nyaata Maarreen anuma qofa hafe. Si qofaaf. Si qofa galmeesse si galmeessina yaa si galmeessina achi finnee sadii qaba jennee. Kala ani galmaa'uun fedhu. Ani waan hin fedhu. Isin amma galuu deemtanii miree waan hin gootan. Wayita galtan biyyatti Abiy Ahmeditti yuutuubii kiyya sheer naa godhaa jedhaa tanuma itti naa dhaama. Hagaruma fedha waan bira illee akka hin Abii dhaqabne. qofaa miti. Warra keenyatti illee siin warra isaanitti illee. Warra isaanii guututti itti siin. Akkas naa godha. Akkas naa godha. Yalla.